no, never. Waan hafeetu malee rabbiin macaawashaan godhan as keessatti. Akka ibala mun barbaaddu ati adukkos nam tokko abaaruun barbaadu maaf abaara yaa rabbi jedhee sanuu namatti abaara. Ishi qixaati bira naqaxxaadhu wayii dammoo rabbiin maqaan dhabuu sii fudhadha qixaaticha. Fudhatta? Okay tole. Amma dhukkosachuu namaan feetu miti? Yaa rabbi wal qabatu malee hin jijjiisise. Okay rabbiin jennus. Yaa Waaqa warra na jaallatee onnee isaanii keessaa na qabu durbatti jijjiireera. Yaa Waaqa jedhee rabbiin jedhee. Warra na jaallatee onneetii keessa jiru durbatti jijjiira. Tujjaara laalaatiin onneetii keessa jirtu kun. Maal jechuudha? Dhugaa otoo hiyyeessa mataa qoraa ta'e dhugaa dubbachuuf qaataa baarta bara. Nama jabaa wayitiin. Eenyu? Ani moo? Wallahi keessaan naa kakatta sin dhiisoo badan. Nu adabbii waan biraa naan hin jedhin. Rabbi. Keessaan rakkoo waan keessaan. Ila waan dhugaa irratti as jamma rabbiin immoo maqaadha. Waan dhugaa irratti wallahi an rabbiin maqaadha. Garuu waan akkana irra rabbiin maqaan kaasu. Kabaja armaan bakkuma ofii haa ta'u. Ani lamuu waan kakadha. Ani lamuu shamara yeroo baay'ee kakattaa bar kakuun ukkoo kana keessatti hin barbaachisu bar yeroo baay'ee ni kakatta duratti amma waan dhibba jettee kakattee baramma durattuma kana. Wallahi isa shaphaan dhugaadhaan sitti himan. Isa bira ga'uu minaamini sana dhugaa dubbachuufan neebar. Maal? Yoo feete doktora erga akka hin qoratu godhi. Anuu doktoraa miree maal gochuu doktora biraas wetta. Anuu si qoradha. Jechuun doktoruma hiriyaa kee tokko wayii ergee durbuma tokko. La. Ufumaa kiyya si qoradha soorii nama biraa bakka hin buusu. Walumaa gala kayiriidha inshaallah narrafa baay'atillee. Taaptaabiin kun miiliyoon agaruu xiqqishuu tafee jira oguu inni miiliyoon agaruu hin ba'a. Yallaa yees nagaan naa buli. Okay, good night. Yaa biyya teenyu sirrii nu fageessee jaalallee koo qaalii baga har'a geessee maalummaa jaalalaa situ na barsiisee daandii isa sirrii situ na agarsiisee situ na gorfataa yoo nan dogongoree yeroo rakkoof bal'oo sinna faana turee qorataa koo qaalii tokkicha qixxeekumaa waa'ee kee dubbadhee hin fixu gonkumaa hundumaa olitti baay'iseen si jaallaa kan si innaaf kennee rabba alhamdulillah kan si innaaf kennee rabba alhamdulillah jedha. Are you okay? Okay. Waayee. Giiftii gaarii namaa kanayyuun guddisee haadha ofsaaf simboo yaanni kee na uqqisee dubbii kee gaggaariin jecha kee dabaltee si yaadammaaf ammaasuu siin nattee doktora gaafannaan dawaa laphee gubaa biqiltuudhaan jedhan yaada siisii hubaa edaanuu dawaan koo anaaf jecha keeti ijji koo si arguu gurri dhaga'u feeti onneen koo na dhaha ol kaasee na dhaaba takkas na rukuta hirriba na dhowwee halkan na bubbuta. Maqaan isaa eenyutti mukaan qo'esti? Qo'i maqaa ilma kootii ishee jalqabu. Ayoo miira qaxxaatta anutu si qaxxaa ta'uu danda'a maaltu beeku. Diskoo achi jalaa bahe.
no kanan jedhu. No waan takka siisiin adabu. Waan akka isiin adabu. Dhaggeeffadhu akkanatti. Yaa Rabbi jetta. Doon qorataatti malee eerume. Abbaan manaa hunda fuudhu sun durbatta jijjiiramu jetta yeroo digdam. Doon qorataatti malee eerume. Tokko. Durbatta jijjiiramu. Namichi na fuudhu yoo qorataa hin taane namichi na fuudhu sun achumaan durba ta'u durbatte jijjiiramu jetta. Lama. Golfiin qaba. Guys, sababa namni sadi nam lama namni garagaraa guys. Namni biraa. Nishi. Lammaffaa. Qoyga lammaffaa. Qorataa malee namni onnee koo keessa jiru. Hey, calm down. Qorataa malee namni onnee koo keessa jiru hundi isaaniiyyuu har'a dhukkubsatanii bulan weetti. Torban tokko dhukkubsatan. Hinduuyi dhukkubsatan. Aya. Calm down jira commenting guutuu. Calm down ii kana fayyadamee si waliin salphadde uummanni commentii kana si foggoraara. Deematee maa salphadde numa. Calm down. Tadi. Ishi. 1 million. Guys, let's go. Ishi. Kau sadafatti yaadu malee hin dubbadhu. Kau sadafatti yaadu. Sadaffaa quraana naa qaraate. Quraana naa qaraate. Hin qaxxaamus namas hin qaxxaawu quraan. Karooruma kiyya geemii irratti sababni isaa maali beektaa? Iddoon kun iddoo geemiiti malee iddoo quraanatti quraan itti fidanii miti. Kanaaf hin qaxxaamu. Okay, sorry. Okay, qoyga. Qoysti. Namooti isaaf moosisuu kaatanii jirtu. Amma utuun immoo adabbii kana haarii barbaadaa jira. Dhugaa dubbachuu. Oh, yoi. Woyne mucama kanatti godhanuma. Maal waa gurra duudeera seetamoo waa araata karaana seeta hooyi kanaan jettu biiftuu jedhi maqaan keenya yaa hooyi jechuudha manuu karaa keenyatti hogguu gabayaa deemnu yoo araanni karaan gorree jenne akka karaan nu jiraa goranii. Guddaa jirtu. Okay. Qoyi tokkoon barbaadaa jira. Yaa Rabbi maal daqiiqaa lama du'aa eegalatta. Yaa Rabbi jetta akka Hayyee yaa Rabbi. Daqiiqaa lama du'aa eegalatta akka nama salaatee ka'ee garaa isaa qulqulluu Rabbiin kadhataa jirutti harka kee akkasitti ol qabdee harka kee ol qabdee du'aa eegalatta. Yaa Rabbi jetta. Shamarran onnee qorataa keessa jirtu nattis balleessi. Yaa Rabbi jetta. Akka nama salaatee ka'ee ajaasa Rabbitti himatu qobaasa. Akka sanatti teessee Rabbiin kadhatta. Jechuun girri kun fuuminaa hin jiru. Yoo barbaachisaa ta'e boo'uu qabda jiru. Siigalee. Akka nama salaatii mas gajaara ta'e Rabbiin kadhataa jiru. Allah dagatti kaa. Tokkoffaa Bismillahirrahmanirrahim. Qorataa malee dhiirri onnee koo keessa jiru haala dhukkubsatee bulu torbee tokko dhukkubsatu jetta yeroo 10 irra deddeebite. Bakka jaalala obbolummaa osoo hin taane jaalala Bismillahirrahmanirrahim. Dhiirri onnee hunduu dhukkubsattee bultu. Tokko. Nara bilbilama rabar. Itti fufi. Argitee nama akka kana ga'e itti bilbilanii bara.
bilbilanii bara yeroo bakka kana ga'e. Sanuyyuu. Hin sodaatu. Wala mallattoo jira. Isa onnee si keessa Mallattoo. bilbilaadha bara. Sanuyyuu laabii kanaa fi Onnee si keessa jiru kiisii. sodaatu. Wanti keessa sanarra erga as jala lakkoofsa fudhataniiti bara wallaahi hin biloo kakkoo duuba deebi'ee. No isa tarii isa si keessa jiru sana sodaate bara du'aayin kun hin qeebalama waan ta'eef garaa qulqulluu hin jedha. Kana keessa jiru maalati raajuu taatee argitee kana keessa jiru. Maaf hin baaf ture keessa. Maasi ati wal keessa jirra bara ati na keessaan si keessa jirra bara wal keessa jirra namati. Maal gochuuf kasi keessa jiru taree akka onni kee keessa jirtu erga beetti maal gochuu ka biraa keessa fiddee keettaree. Gaffayee baasaan jira bara gaffayee baasaan jira dhugaa dubbachuuf. Ilaa manni mataa asirraa rifeensi isaa diimaa sun fa'i inni rifeensa qoraa sun fa'i jechuun hin ba'u jedha beektaa iyyaala wayiiti bara surree raappii buufatee kan deemu sun hin ba'u jedha. Itti karaata. Baasaan jira dhiibaan jira absira dhiibaan jira dhugaa dubbachuuf itti qaraan jira. Hayaatal kursiyyiin qara hin dide bara ba'uu didetti rifeensa diimeeffatee deema qalbii isaa kan intala qalbii bocuufi bara. Haadha raqabi geemii qabi. Dhiironni onnee kiyya keessa jirtu hundinuu dhibamtee haa bultu. Qorataa malee qorataa no ani dhiira bara adabbii sirriitti fudhata. Harka akkasitti harka ooliin qabinii jiru rakkoon qabu. Okey qabi kaakee. Taabtaabiin naa deemuu barbaadee kenna. Bismillaadhaan ka'uu qaba bara. Bismillaadhaan ka'uu qaba yeroo ka'us. Du'aayichi maqbuula ta'uu feena malee akkasumatti caallimne bira darbuun feena maaliish. Bismillah. Dhiironni onnee kee keessa jirtu hundi edana gaggabdee dhibamtee haa bultu. Yaa Rabbi ana bilisa baasi kaa. Ana dhukkubsaa jirti bara. Ati maaf dhukkubsataree? Bismillahi harka kee ol qabda sanu garaa qulqulluu bismillahi irrahmaani irrahiim jetta adabbii sirriitti fudhata. Qorataa malee dhiirri onnee koo keessa jirtu har'a dhukkubsattee haa bultu jedha. Maqaa koo keessa galchi. Bismillahirrahmanirrahiim. An dalagadhee jiraachuuf ta'a, an xaarachuuf ta'a, ganaa guddachuuf ta'a, dhiirota onnee kee keessa jiru hunda yaa Rabbi narraa qabe. No, ngee ballo. No. No. An bilisaan baafamne bara. Gabrummaa jala na kaa'artan malee bara. Hai. Qorataa malee jedhe. Du'aayin yaa Rabbi ati immoo du'aayi kana naa qeebali. Yaa Rabbi naa qeebali. Du'aayi siin naa kadhattu bara. Qorataa malee jedhe. Yeroo meeqa jedhan? Yeroo 10 ilaal sirriitti dhaggeeffatu. Bismillah ilaa kaneetti. Bismillahirrahmaanirrahiim jetta. Yaa Rabbi qorataa malee dhiira onnee koo keessa jiru hunda isaa dhukkubsii bulchi jedhe. Qorataa malee hin dagatin. Bismillah. Yaa Rabbi na jechuun noo bismillah sin jedhu yaa Rabbi sin fayyadamu. Dhiira onnee kee keessa jirtu qorataa ala yaa Rabbi. Yaa Rabbi keessa ammaa. No. Fudhataman qabu maaliish. Sababa afur gaa'e sababa afur. Ara Ati dhiirri biraa akka onnee kee keessa barbaaddaa na malee qoy. Anuma dhiira jedhu ofirraa mangaffataa raabar situ didaara malee. Anas moo? Sijjammar kana booda kabiraa maaltu dhufa ati teessee dabar bakka ati teesse. Anis dhiira baran durba miti bar yeroo na ilaaltu durba sitti fakkaadha. Dhiirri walitti dhiiruma jedhama laal. Maqaan keessaa. Calm down. Okay. Calm down. Aboo onni qulqulluu harka kee ol qabe akka nama masgajaara taa'e salaatee ka'ee bu'aa Rabbiin kadhatuutti kadha du'aayin kun haqee balaamu yaa Rabbi na haqee bale yaa Rabbi. Dhiirota onnee koo keessa jirtu hundumaa qorataan ala hundumaayyuu bada qorataa. Mee maal gochuuf dhibbamsiisa Rabbii jedhi uummataan baa miskiina yoo kana nama meeqa nagaan bule kalas. Okey si jedha taa'e. Laalaan jedhee akka isaan dhukkubsatan hin feetu bar akka isaan dhukkubsatan hin feetu garaa nyaatu bar. Innaa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun jette tokkitti asan daabu. Miiqa akkas jechuun itti ulfaate.
amma giraana gabboo eegaleera yoona na jala seente itti na ilaaluudha giraana gabboo eegaleera dhugaa dubbachuuf way ambaro bittan kadhataa irra barra isii malee onni koo keessaa balleessi jedhe garuu isin immoo kadhachuu didde waay maal jechuudha seeraan kakattamuun kakattu dhagee amma siif jedha wallahi billahi naan dhagee ka ay dhiirota onnee koo keessa jiru qorata ala dhibamsiisi dhiirota dhiisika rabbiin maaf itti kadhadhamee nama rabbiin kuma anis keessattuu adabbii rabbii wal qabatu quraanaa fi wanta rabbii wal qabatu asirra na dabina nama sin adabu qorata hawaasitti immoo sabaa himaa wanti kun kan itti taphataa rugeemiidha miidiyaar tokkoffaa maqaa rabbii waan argine dha'uu qabnu lammaffaa quraana rabbii kaasuu qabnu asirratti no amma maal jedha yaa rabbi in jedhu rabbii wum argetti maqaan maal jedha namoota onnee koo keessa jiru hundaa qorataan ala dhibamsiisii jedhu eenyuun kadhataa innati dhibamsiisi jettuun sun eenyuun sila maal gochuu namatti rabbiin kadhadhamee rabbii wum argetti maqaa dhahaan geemiifillee rabbiin maqaa dhahaa لا لا أزوري وسيسو والله جمهوركم سري جرتي هذا خبر إني جالة دي راكبة مياس جالة تتا سري جرتي هذا إني بك كانت توارد بكيس فيديو إنكم وما كان من رتو إنكت أمول إنكت أولنا إنكا كيسو تكوفا قرآن ربي إنكب سيسو واي قرآن أتين قراتي أسرتنا ما قراسونا قراسو منامن كان إنجر سبب نمالي بيتا كوني بقرآن مسجد كيس هنجر لما فا يا ربي يوجد هو ربي كانوا مرجع مكان أهانم ربي هو سواد كبشر أنت كلها جسندي لا إتونا ما بيراتي لغو منانجت أنغرو وانا أوني كو كيساسي كابوبي وانا تجار نوندا سانا كلنا أبا فيديو تأي ميديا رتي وكان غرجي ميتيني ربي مكان إنه سوري غر كيساتين أوتو فكينيا وادا وليسين نتي ربي